Ruuttaadhaanii Abrishiin abbaa daa'ima keetii filattamoo jaalallee kee haaraa filattaa jedhanii gaafannaanii akkasumas ruuttanis eeyyanii Abrishii abbaa daa'ima kootiti garuu immoo amma walitti hin jiru yeroo jaalalaan jirutti jaalalaa fi yeroo bareedaa akkasumas yeroo gammachuu baay'ee dabarsinee jirra akkasuma immoo yeroo jibbisiisaa fi yeroo akkam nama jibbisiisu yeroo maxifoo hedduu dabarsinee jirra kanaafuu immoo amma haa ga'u jennee adda baanee jirra kanaafi filannoo akkamii akka fiddan naaf hin galle anaaf Abrishii daa'iman nu gidduu jira malee wanni biraan hedduu hin jiru isinii gaafii akkamii nu fiduu keessanii wanta addaan xumurame tokko akkamittiin filannoo keessaa galchuu dandeessanii jettee jechuudha. እና akkasumas nageenya dharraafannee nageenyi jaalalli waaqayyoo lafa fiddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu anis obboleettiin keessaan nagaa fayyaa kooti isinis bakka jirtanitti nagaa naaf ta'aadhaan nagaan na bira jiraate isin bira haa jiraatu እና akkasumas viidiyoon irra isaanittiin dhufanii abeeladha kan viidiyoo jammaree akkuma argitanii akkasumas immoo yaada kanas ka fide abeeladha jechuudha እና Abrishis akkasumas immoo maatiinis akkasumas warroonni hordoftoonni isaanii hedduu warroota cinqamantu jira kanaafuu immoo wanti kun haa dhaabbatu isa macarrashaa ka jedhamuu fi ruutta siyaameen jira Abrishis siyaameen jira akkasumas immoo Noobeela siyaameen jira kanaafuu Abrishiin hin dhufaa nan gaafadha wanna jedhu wanna ishiin jettu ni gaafanna Abrish abbaa daa'ima isheeti immoo akkasumas immoo jaalallee ishee haaraa filatti kanaafuu immoo waan isheen jettu walumaan laallaa jedhee akkasuma Noobeelanis hin dhufe እና kanaaf si barbaade wanti si barbaade kanaafuu ruutaa waan isheen jettu laallee yoo Abrish filatte ruutanii ati jireenya isaanii keessaa baata jedhe jechuudha. eenyudhaan jedha Noobeeladhaan jedha jechuudha ati jireenya isaanii keessaa baata ruutanii Abrish filatti taananii kanaafuu eeyyanii ruutaan dhugumaan Abrish filatti taanan jireenya isaanii keessa hin ba'a jedheeni እና akkas jennaanii achi booda Abrish dhufe jechuudha Abrish dhufnaanii abeeladhaan wal cabbatanii booda maaliif na yaamtee mucaa kana biratti maaliif na yaamtee kubaa kootiin jiranaan jennee nama jechuun bakka nama anaa waliin taane biratti maaliif na yaamta kubaa koon jira itti na yaamteenaan innaa rakkoon qabu waan tokko waan waliin haasofnee kas yaamnetu jira saniifuu immoo isallee sitti himnaa ruutta siyaameen jira ruuttaanis hin dhufti kanaafuu immoo waan isheen jettu walumaan laallaa ani kananii yeroo tafeessi siyaamesi wanni kuni yeroo baay'ee deddeebi'ee jira kanaafuu kan bakka isa jedhamu kan akka ga'uu fi wanti kun akka dhaabbatuu fi ruuttanii filachuu qabdi si yookaan abbaa daa'ima ishee yookaan immoo jaalallee haaraa kana እና isa filattee jirti isa filattee jireenyi itti fufaa jechuudha innaan maal jechuudha akkamittiin akkana jetta nama kaleessa dhufe nama guyyaa 2-3 argamin qixxeessita akkamittiin isaan dorgomsiistee filannoo keessa nagalchita maal jechuudha jechuun yaanni kun sirraa dhufe taanan baay'een gadda garuu immoo isa kanarraa dhufe Noobeelarraa dhufe taanan normaalidha kana olu waan hammeenya yaadaa akkamittiin yaanni kun sirraa maddee akkamittiin akkas jechuu dandeesse anaa fi fiqireenyaa haaraa kana akkamiin tokko goote akkamittiin isaan naqixxeessee isaan wadaaddarta nagammatta jedhee ani waan biraatiif miti bakka wanni kun cinqaa minaamina erga baay'atee wanni kun ga'uu qaba ruuttanii mana keessatti akkana fiddee wana gochaa jirti akkasumas immoo akka waan taane gochaa jirtu nan beeka garuu wanti kun ga'uu qaba ka jedhamuu fi wanta kana yaada kana fide malee ani waan biraaf miti
anammoo beektaa akka yaada gaarii siif qabuu fi ilaalcha gaarii siif qabu wanna kana inni si fidee fi sumaa fi bakka hin gaadhame akka dhaabbatuuf akkamitti wanta akkanaa fiddaa osuma ta'e isatu jireenya keenya keessa ba'uu qaba malee akkamitti na gammachiista inni jireenya na gammachiista jechuun isaa nama daalchisiista jechuudha. Innaa akkamitti nama daalchisiista osoo ta'e isatu jireenya keenya keessa bahee anaaf isheen immoo daa'ima keenya guddifachuu qaba. Madaalli maaliitii kan madaalli keessa nagalchiteen jedhee inni akkasumas immoo itoo noobeelaan keetillee an duratti himteetiin walii galtanii tissee ani erga kas ta'ee minaamin jedhee agasuma rootishaan fi